Okay, ati jaalallee biraan qabdu? Yaa. Waa takka kan miseenjeraan sii dawwalu hin jiru? Eegtuu qaali. Miseenjera hin qabu. Miseenjera hin qabu. Miseenjera hin qabu. Eegtuu intala baadiyyaa. Uy. Naatu fuudhaa badi. Nadiiru miseenjera hin qabu dhuguma. Dhugaa moo? Eh. Okay. Biyyatti yoo jaalattee jirta asii dura? Hmm? Biyyatti asii dura jaalattee jirtaa? Like. Hin jaalanne waa takka. Eh. Asii dura waa takka yaanii dhiiraa wajjin walitti buutee hin jirtu, yaanii amaanaa rabbi si kanne guutuun ni jirti. Kadi yeroo ati guyyuma hundamaa akkana asaana goota, yaa Rabbii kiyya, guyyaa wayillee na gaafatte maal jechuu? Bara azaa miti, yara amma siin gaafachuu jiraan, akkanuma walitti seenuu miti ree, waa cufa si gaafadheeti gati. Asirra na dhuftee mi asuma irratti. Maa ofiin baddi moo? Ee? Amaanaa waa ofiin baddi moo? Sila ni jirti jechuu amaanaa rabbi si kenne guutuutti. Daa'ima qabdi. Maal jechuudha jaabde shoo? Jaabde shoo ni jaalattee na gubbaan. Yoo jaalattee rakkoo miti. Hmm? Amaanaan rabbi si kenne guutuun ni jirti. Maa sodaata? Koomantii dhiisi, koomantii dhiisi, koomantii dhiisi, koomantii gizee asirraa kotte, silaa koomantiin numaa hojja kotti, hin sodaatini. Eeshi, dhugaa jette. Miti gadi fayyaa qabdan, muciyyoo xiqqoo tana akkas ta'a sila. Okay, ati amma si umrii meeqaa biyyaa baate? Hmm? Si umrii meeqaa biyyaa baate? Daa'imummaa biyyaa baate? Yaani daa'ima illee hin jedhamu kaa, 19. Umrii 19 biyyaa baate. As keessa waggaa meeqa jirti? Tokkoyyuu fixuu gahe. Tokkoree fixuu gahe. Jadiida. Takkaa namni wadda jeesin janaajjanee ijaazanaa qoltiin hin jenne. Hmm? Takkaa namni si janajjanee Muhammadu Suudii keessaa kun ijaazaan si buufadha naa qoltiin hin jenne. Eessa dhaqamaa odoo waggaa lamaan fixati? Namni Suudiidhaa dawwalu hin jiru. Waggaa 2 beektiiree, dubbiin torban lamattuu waan biraati. Atummaan irraa qabaannaan. Namni Suudii kanaa dawwala hin jiru dhugumaan manaa garuu. Dila kana kee eega waggaa 1 fixu jirtu, takkaa dhiira janajjanteen beektu. Hmm? Takkaa dhiira janajjanteen beektu. Suudii eega dhufte. Garuu beeka, ka biyya kanaatii miti. Ka biyyaa janajjantaa? Ka biyyaa janajjanee beeka, garuu dhiise hin jira malee. Adda baatanii ma dhiiftee? Sodaatti badi. Hojii taa'e kaas. Maal irratti adda baatan? Hmm? Maal baatan sababa? Hmm? Maal irratti adda baataniin kee ka biyyaa maaliif dhiisuu dandeessu? Akkanumaan hin dhiise. Akkanumaan siin ta'ini? Silkii sana gate, lakkoofsa sana dagadhe. Lakkoofsa isaan wallaalte malee silaan dhiifne isaa. Amma osoo lakkoofsa agarteetti deebitaare. Maal haasofadda lakkoofsa sana barbaadu edda. Sii barbaanna rakkoo miti. Itti deebitaa? Lakkibboo. Okay, amma kaayyoon tante as keessatti heerumuudha moo galtee biyyatti heerumuu barbaaddaree? Hin gala. Asuma keessatti heerumuu barbaaddaa? Galuu barbaada gaa yoo waggaa lamaa fixadhe biyya galuufi. Maal godha asin? Asitti heerumuun barbaaddu galtee heerumuu barbaadda biyyatti? Yaa. Waggaa meeqa booda galuu kaayyoo qabdaree karoora? Takka qofa. Waggaa tokko booda ni galtaa? Waggaa takkitti sanii asitti yoo ka sirri si jaalatu harkatte ni heerumtuure? Waggaa takkitti sanii asitti ka dhugaan si jaalatu yoo agarte ni heerumtu? Jira moo? Biqiltoon nuufin hojjamsiisaa jira. Hin jiru mee? Inni dhiisa jaanii barbaadu. Uummata kana yaaqi. Warra gurgurtii kun badaa. Rabbiin isin hin dhiisu. Waan hin taane bada. Gattaa dabaddaa. Sila xalafaan dhufte moo miilaan dhufte? Intalti miilaan dhuftii maa? Eh? Intalti miilaan dhuftii maa? Intalti hedduun miilaan dhufaame karaa kana wajjin dhufne. Meeqa meeqa? Lakki an garuu miilaan hin dhufne. Ati xayyaaraan dhufte saa? Amma duba takkaa waa takka takkaa mana barnootaatitti illee takkaa jaalalleen kan ka'e si gufatee hin beeku waa takka. Yaa Allah gadiiroo. Jaanii takkaa waa takka si kadhatee hin beeku. Maal na kadhatamaa? Sin kadhanne takkaa mana barnootaa duuballee shirshir jettanii gizee hiriftii waa takka harka sirra kaayyatee takkaa waa takka sin gaafanne hin baranneet. Baradhe. Haya takkaa sin kadhanne jaalallee hin qabdu yeroo sun. Qabu. Akkanumaan deemta saahibban maqee wajjin. Sila ilaa arra geesse jaalallee mana barnootaatiitti sin qabdu asitti sin qabdu badi. Yaa Rabbi jalaa na baasi. Karoora bultii hin qabdu. Karoora bultii ijaaruu hin qabdu. Maa bultii natu ijaaramu? Laagaatis dirqama sossoo'uu qabda gaa isa bicha irra dhiiftaare. Atiis ni janaajjan. Okay, amma ree amma silaa isiin fuudhan. Galgala of laali kottu naan jedhaan viidiyoo na waraabuuf. Maashaallah. Waraaba. Mee waraabaa tokkoon keessan waslaattaalee. Hachaak tokko waraabina bada. Feemasii Isin waraaban har'a namni waraabu hin jiru an nama waraabu nan beeka. Nama kaameeraa maqaa isaa duraa qabu yoo ta'e malee wanti isin waraabu bar. Amma dubaas keessatti argan heerumne akkamiin na jaalatta reen as keessattiin fuudhaaf hin deema. Waraabinaa billaa waraabinaa yaa miskiina. Duuba amma ati eega as keessatti hin heerumne akkamiin na jaalatta reen as keessattiin fuudhaaf hin deema. Ammaa qorri na fixe. Qorra yoo fuudhan namarraa badaa. Qorra yoo fuudhan kaasila jaartii keetiin maxxantee gisee rafte oowwa kaa qorraa hunda geesse. Maal jedhu? Gisee jaartiin maxxansiira afaan qorra hin dhageessu ree. Dhoowwiti jaartiin ifii fuuyi. Allahu Akbar. Ammaatti jiru. Hmm? Kana lakkana taa'e qabati. Ni bareeddaa dhugaa rabbi. Maashaallahi. Hedduu takka bareedda dhugaa. Amma ati takkaa halkan gisee raftu takkaa osoo heerume jettee qalbii tee keessa sitti hin dadhagaamne. Ol ka'i jedhiini. Maannarraa goota ol ka'i maannarraa fuuta. Ol ka'i deem jedhiini. Rakkoo miti ol kaatan. Wallaan lalla waan Manni ta'eef. akkamitti kaatu? Ol hin ka'u maaliif ol ka'amaa? Siin laala ree anis atis na laalta waliif ol kaanee. Maa nama kana hundatu na laalaa ree maal gochuuf ol ka'amaa? Maal namni sin laalu bar. Bar namni hin jiru bar jawwaalli firrumaa barraawa bar. Ataffii kana naman sa'iin hin jirani. Ee bala gadi nama tana mallee hin beeku rabbumaa jedhi. Laa jawwaalli kiyya ifumaaf barreessa. Ati amma takkaa halkan gisee raftu silaan heerume jettee takkaa sitti hin dadhagaamne dhuguma rabbi. Rabbi si harka gara. Silaa heerume jedhee. Eh? Ee gisee akkasi kophaa ta'e halkan firaasharra raftu. Mhm. Takkaa osoon heerume yaa rabbii kiyya jettee takkaa rabbiin kadhanne. Hin kadhanne Ogummaan maa kun rabbi sitti guyyaa kiyya. Hmm? Ogummaan kun takkaa sitti dhadhagaamtee gisee raftu takkaa yaa rabbii kiyya yoomumaan heerume jettee akkasi miira kee hin galle. Nakka boonti maaliif maa rabbi guyyaa ofii fedhe fidaamaa anatu guyyuu yaadeetiin hin argataamaa. Yaani takkaa sitti hin dhadhagaamne isaa ogummaan. Ee alhamdulillah. Mee kai sila ol kai mee sila allanna badi. Laan sila ol hin oliin ka'a. ka'u kadiiroo. Kai Dhiifama gaa ol xiqqoo hin sila alla badi. ka'u. Ol hin ka'u kun asuma na laal bakka asuma kun asii ol yoon argite maal gochuuf ol ka'ama hin danda'amu ol hin ka'u sichi mari. Maalittan si beeka ani yoo maalittan si beeka si laaluun dirqama gaa. Hai laalladhaa hin jenne jala janaan araa. La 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 la. Kadiiroon ol hin ka'u dhiifama hin ka'u ol. Kai xiqqishachi ilaali duba akkamittiin si beeka ani takka miilli kan ka'e maalittiin si beeka kai ol kai si laalla. Hai. Badi maal? Kadiiroo rabbi jedheen ol hin ka'u wallaahi. Maal obboo. Khalaas akkamittiin si laalee fuuluma si akkanumas si laalee si jaaladha ree badi. La la la. Ol ka'aan jiran surree irraa qaballee. Kai koo miti kai ofirra gad deebisi. Uffata kaan gubbaan Naa naqadhu. harama. Naa ati musliimaa miti an surree waan ofirraa qabuuf haraama. Khalaas Buusii uffata nan kaan bu'a rakkoo hin qabu. Hmm? Laa uffata kaan gubbaan naqadhu sin buufnu kai. Yaa ilaahi maa akkas nama rakkista. Kirkirtanii buusi hin diinaa bada haqaa. Ni kadhatanii ni sassabatanii waan kadhachuun beektanii ni aartan miira kee galtanii kun maal isa? Waa kadhadhaa suuta sassabadhaa Rakkoo abaayaan uffadhe. Affaan eeggadhaa. Gara kadhadhaa. Gara kanatti humnaaniin itti deeman jiin. Ati dhiiraa lolatti hin deemtu. Yaalaa kinoo abaayaan uffadhee dhufe immoo abaayaan natti uffistan. Mee abaayaa Yaa ilaahi. sila abaayaa duraanuun uffattu. Abaayaa duraanuun uffattu. Amma nan uffadhe kaa duraan illee waan uffanne. Hiitan Mana qabduu. keessatti abaayaa uffatanii shiitii. Ee hiitii. Ati maal gochuuf baratte qara maqaa isaa? Muka ayyee ol ka'i mee ol ka'i. Yaa Rabbi gadiiroo maaloo dhukee ishii kinooti kinoon ol ka'e kunooti Sila jawwaala. masan Laalaa jawwaala wayirra kaa'adhu kaa. Siin laalladha badi. Narra guddaa moo xiqqoo taa'e. Maaliifan kaayyadha? Bilaalee kan yeroo maal Ishi kilooti. Kilooti bakka. Kadiiroo bakka hin gaa dhugaa rabbii dhiifama lubbuu hin gaya bakka. Sin agarre ayya xiqquma an sin agarre gaa. Dhugaa Lala rabbii sin agarre. Lala hin gaa bakka xaasaa bakka hin gaa kubbaayyaa. Yaa rabbi jalana. Awwaan agarre yaa fi. Hai haa Bakka wajji wajji atiif na laalladha. Hai atiif na laalladha ani sin laalladha kai ol kai. La Kadiiroo bilaa aleeka hin danda'amu bakka. Maal garaa isin hin nyaadhu miskiina isaa godhattanii rabbiidha. Warri koomentii duraanuu rabbiin bakka jiru hin beektanii bar. Isintuu iyyuu natti ergaara bar Kadiiroo ati koomentii hin laaliin cufii akka nun argine. Miti nam tokko si harkaan jiru hin sodaatin. Dhiira Lala inni sobaa bar namni amma tan akkanatti koomentiin taaneen akkana siin jettu waateen akkana amma ifiifuma isheen jala ka'ee bulti. Hin sobdi bar hin amanin abbaa jaasa ta'e. Abbaa Allahu Akbar abbaan caasaa faallee asiraa mucaa walaloo namarra baasa dhugaa rabbii yaa rabbi na baasi. Hin sodaatin sin tuqu inni yeroo sadii waraabee. Mee warri Wallaahi namni rabbiin sodaata waa itti amantanii isin qabe ana viidiyoo mana waraabina sin waraaban hin galatooma. sodaatin. Bareedduu. Bareedduudha. Sila bareedduudha jaan kalaas naaf taate hayya. Ani garuu ol kaatee xiqqishoo hedduu sin agarre. Bakka lala kadiiroo hingaa lubbuu. Innantee rabbi rahmata isin haa godhu viidiyoo irra hin waraabinaa bicha. Yoo waraabdan illee uumaa waan argattan hin jiru bar. Uummata akka ammuma karaati waanuma rabbi isinii kenne malee waan biraa argattan viidiyoo irratti hin waraabinaa isuma dhugaa rabbii. Hin raggumnaa maal jettaan ati yoo si waraaban? Hin raggumnaa. Naaf beeka tiktookii gubu'i. Sila amma Kadiiroo. mee hundi keessanuu fooloo godhaafi. Mee fooloo godhaafi. 160 bichaarra jirti jaaki. Mucayyoo bareedduu tana fooloo godhaa mee. Ati Mee rabbii. 200 galchaa. Hundi keessanuu fooloo godhaafi. Thank you hundi keessanuu. Fooloo Osoo godhaafi. ati Oowwisaa. rabbiin nu hin qabne waraabbameera. Maashaallah baga dassisi jedhe gaa. Sodaatiin sin waraabu. Kabiraallee daballee si ergina. Kabiraallee daballee si ergina waan argattu waliin qoodamna. Ishii jabaadhu kaa. Laa hin sodaatu. Ati imoon janajjantamoo miseenjeran qabu jettee? Miseenjarii hin qabu garuu imoo nan qaba. Imoodhaan janajjantaayi? Maal jana jana? Isa biyyaa san. Abboon isa biyyaa qaatan dhiise. Laa gaafa dawwaltuuf imoon dawwaltaaf moo miseenjeri? An lakkoofsa isaatu hin beeku amma. Amma dhiiftee waa takka khalaas amma waan janajjantu hin qabdu sa? Eeywa rakkoon qabu. Jaran akkami walirraa yaana? Mee laalaa ibsin. Akkami taanee badii waliif taanee booda nuun hin dhayinaa. Isin amma wanni cuftin taatu gaa isin duubaayi booda nuun dhiiftan. Maaf sobdin beektan. Hin Amma ati sobdi. takka amma ati amaanaa rabbi si kanne yoon sirraa dhabe yoo reegaa afaan si fuudhu. Maal jechuu Kadiiroo? Laa waadanaa seenta amma yoon eega amaanaa guututti hin qabeetteen natti heerumteemi. Ishi. Yoon sirraa dhabe qixaatiin kee maali? Waan barbaadde ka waan jaarsi jaartii sii qaxxa'umaa dhabda si jammar. Sitti amanamummaadhaan. Yaa waa ofiin baddii moo namni nan tuqine. Jabduudha. Ilaa ammaa Kadiiroo. jabeessitee taa'uun Ala keessa hartaa Kadiiroo. Maallaqni baankiitu saamamaa jira. Yaalaan jira. Maallaqa baankiitu manni jabeessuu dadhabee ati tan ilaa irraa deemtuun amaanaa jabduudha dhugaa rabbi. Guyyuu baankii hatame jedhanii anuma dubbata. Isiin jabdu. Baankii maaltu taara Kadiiroo? Kadiiroo Ayya baankii fooloo maaltu taara? Kadiiroo baankii maaltu taara?